Salaamu alaikum. Aloo. Oh. Alaikum salaam. Ayyee. Sheek. Oh. Gaafii qaba Januwaari. Eh. Gaafiin kiyya akki jedhu namtichi yeroo salaata salaatu sujuuda irraa yeroo ol ka'u kan harka ol kaasuun sunna ta'ama sunnaan tokko waa sunnaa ta'ee jedhanii fatwaa biraa yeroo dhageenyu immoo harka kaasuun bakkuma afur bukkatti jedhani. Gaafii bareeddu. Sujuuda irraa wayita ja'an harka ol fuudhuu san Sheekh Anwaar sunna jee bikka biraatti immoo bikka afuritti malee harka ol fuudhuun hin jiru jaani akkamii akkasiimi? Bikka afur malee hin jiru warri jee Imaamul Bukaarii turraa tokko. Imaamul Bukaarii rahimahullah takbiirtaa gartee Allahu Akbarii gizee gartee gad jettu Allahu Akbar, rukuu irraa gizee ol jettu Allahu Akbar, attaayyaatu gartee lammadaa irraa zuurii wayita salaattu gizee ol jettu Allahu Akbar, gizee ol kaatu bikka afran tana. Bikka afran tana. Bikki gartee sujuuda irraa beeyna sajadatayni warri harka ol fuudhuu ni danda'ama jeellee riwaayaa Nasa'i, riwaayaa Abu Daawud, Albaanii sahiha godhe, Ibnu Hajar Asqalaanii sahiha godhe, Sheekh Muhammad Walloon sahiha godhe, waan jee Sheekh Muhammad Walloon Imaamul Bukhaariin waan kana didus riwaayaa gartee la'alla riwaayaa taan irra dhaabbachuun mala dhabbuun mala yookaan immoo da'iifa godhe Imaamul Bukhaariin rahimahullah aalima guddaa. Imaamul Bukhaariin laa yarfa'u jee dide beeyna sajadatayni, walaakin immoo riwaayaa Nasa'ii irratti, Abu Daawud irratti, Albaanii sahiha godhe, Ibnu Hajar Asqalaanii sahiha godhe, hadiisni sahiha jee, Sheekh Muhammad Walloon sahiha jee hadiisa kitaaba isaa Zakhiratul Uqbaa keessatti waan jee immoo Sheekh Muhammad Walloon rahimahullah rabbi jannataan haa qananiisu waan jee ahyaanan laa yarfa'u guyyuu ol hin fuudhu immoo ahyaanan yeroo takka takka ol fuudhaa jee. Tanaafuu yeroo takka takka ol fuudhuun argamtee jirti. Akkas saniif sunnaadha jenne nuti. Walii gallee? Naagale naagale. Akkas. Gaafii mucaan tokko amma gaafate irratti namni Ramadaan halkan qaxaraa bulee guyyaa hirriiba rafuu irratti namtichi yoo ibaadaa irra bule salaataa Quraan qaraa bulee guyyaa yoo rafe rakkoo qaba. Ibaadaa gartee duuba gartee salaataa bulaa qaraataa qaraa bulaan hin jirtu kaa shari'aa keessa. Rasuula Islaamii xiqqoo rafeeti eegas booda hirriibaa ka'ee sigalee hirriibaa ka'ee leeyilii isaa salaatee Quraana qaraa. Akkas. Malee qaatiraa guutuu walitti gartee dhaabuun salaataa fi Quraanaaf hin dhufu. Hin jirtu. Hin goone Rasuula Islaamii. Inshallah galatoom. Gaafii tokko kanuma amma gaafatame irratti gaafadhu. Gaafadhu. Kan mucaan horii amma Ramadaan subii azaan subii godhamee sa'aatii 10:20 wayii jedhu kana suubiidha suubii eessa rakkate illee hin gaafanne isinii. Suudii yoo karaa Makkaa faan ta'e malee karaa Riyaad faan sa'aatii 10:20 subiin salaatameera sa'aatii 3:40 wayii faatti azaaniin ta'a jecha. Yeroo sanitti sa'a 4 sa'a 4 sa'a 10:20 jedhu kanatti aduun bahu dhiyaata. Akkamitti reessa jiran Ramadaan yoo karaa Makkaa deeman. Suudii keessa jechuudha. Suudii keessa bika garee sa'a 10 fi cinatti aduun bahu dhiyaatte jechuudha. Akkasiimi? Haya bikka biraa suuduma keessa beektaa isteete wal dhaba. Suudii keessa karaa gartee Madiinatti, Makkaa, Riyaad, Jidda sa'a wal dhabdi moo wal hin dhabdu? Yeroo wal dhabe hima ka'ee karaan inni jiru kanaan jedhaa malee karaan inni jirullee hin beekne. Karaan inni jiru hin beekne inni waan jechuu jiru. 10 fi cinaatti subiin salaatameen hima. 10 cinatti asalaatu khayru minan nawmii gartee azaanee je. Achi duratti ani salaata gartee iraamni ganaadha subiin ganaa jeetiin nyaadhe. Salaatu khayru minan nawm wayita jedhu ofirraa gartee dhaabee je. Akkas sa'a 10 fi Makka 10:20 jiranii. Beektaa namni tokko odoo gartee sa'aan gana jee iraaba yoo nyaatee irratti azaane. Yookaan sa'aan gana jee iraaba nyaatee gizee inni gabbee masgiida waladdaaliin jechuu jiran. Azaanaa isin dhageenyee hunni. Si galu jira? Lafaa ol utaalee jechuudha. Jaahilun bil waqti jaaniin akkanaa kana. Si galee jaahilun bil waqti hadiisa eenyu daliilfatanii hadiisa gartee Adii ibnu Haatim. Ka gartee wanni lama gartee Jibrii lama, jibrii gurraattii fi adii makaddaa jala kaayyatee usee nyaata. Gizee inni gabbee bari'ee lafti. Arra hin bariine. Gizee itti dhaqu kan akkanaan teennaan jaahilun bil waqt salaata soomana deebisin jennee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Akkasi. Walii gallee amma? Galle inshallah ya galatooma, jazakumullahu khair. Baarakallahu fiik. Warri Jiddaa fi Makka akkasi tiima 4:25 20tti jechuudha. Asalaamu alaikum. Waalaikumsalam. Syekh waa fitan wala shabahan dhaabbate. Haya, mee fixadhu. Amma yeroo sani Allahu Akbar jennaan harkaa qabdu afaanii qabdu qofa malee haga azaana Allahu Akbar akhiratti nyaatu. Harkaa qabdu malee, harkaa qabdu qofa. Ka afaanii ni fixxaa, ka harkaa ni fixxa. Kanaa achitti waan lafa jiru fuudhuun dhorkaa. Ayyee, baay'ee gaafii biraa gaafachuu hin danda'a. Haa, gaafadhu. Yeroo soomana guyyaa yoo yaadu wajjira kan saaraa godhuu baasnee yookaan wajjira rakkoo qaba. Yeroo soomanaa yoo wal qunnamtii saalaa godhu baatanii jaartii kanuma yoo cinaa ciisan guyyaa rakkoo qabaa eeguu jirta akkasii. Eh? Oh, sabakaan kee kam jijjiirarra? Shabakaa fokkaraa. Guyyaa keessa akkanuma cinaa ciisu baantaami, cinaa ciisu baantaami ka gartee wal qunnamtiin goone, wal qunnamtii saalaa kan goone akkas eeguu jirta. Kan goone akkanuma wajji rafuu. Akkanuma gartee cinaa ciisuu, siree takkarra wajji rafuu yookaan firaasharra wajji rafuu ni dandeessa. Ni dandeessa. Usiituma rafi malee wama biraan goggodhin malee ni dandeessa. Ustee jal jettee ciisuu. Waan biraa godhuun immoo hin ta'u. Akkas. Ayyee. Laa, wanni biraan jirta. Wanni biraan jirta. Akka dabalattu? Dabaladhu, ayyee. Jaartii ta'ee tanaaf Saudi Arabiyaatti fuudhe. Maayet? Jaartiin qabu Saudi Arabiyaa irra jiraatti fuudhe. Saudi Arabiyaa fuute, ayyee. Eetii hiikattee osoo isiin baatii 3 sana hiikkattanii fuudhe, nikaa namaa hiikattee. Nikaa namaa hiikattee, jaarsi hiikeeti, eega jaarsi hiike? Jaarsaa hiike moo faksi? Eega jaarsi hiike. Jaarsi si hiike eega jeen. Eega jaarsatu hiikee, jaarsaa hiikee waraqaa barreessee ergeefi. Amma 3 edda turan, ammoo garuu san dura amma 3 edda turanii. Nikaan kaboodaa kun achi dura takkaa hiikeen beeku jaarsi? San dura wallaahi ni hiike. Achi dura hin hiikne. Hayyee, amma 3 adda turaniiti inni waraqaa katabee si hiikeetiin jiraa ergeef. Akkasiimi? Hiikee barreessee ergee waraqaa asitti guyyaa amma inni waraqaa barreessee ergee 15 mokkana taa'ee. Isaa waraqaa barreessee ergeef guyyaa 15 booda ati nikaa godhatte akkasii? Waraqaan ni jirti ammaa, waraqaa yoo feete. Mee dhaggeeffadhu abbaa, gudiidha tuni, dhaabbadhu mee akkasumatti. Isii gartee inni waraqaa barreessee ergeef, si hiikee ergeef, guyyaa 15ffaadhaa ati nikaa godhatte akkasiimi? Nikaan kee baatila. Sirrii miti. Ammarraa eegali irraa dhaabbadhu. Irraa dhaabbadhuuti iddaa fixachuu qabdi. Ilmoon gidduutti argamte yoo gidduutti argamte. Ilmoon yoo isin gidduutti argamte ilmoon teetum. Ilmoon teetum. Ilmoon teetum maal mana wallaalummaa waan kana goote dafii amma immoo amma eegee dhageessirraa ittiin dhiyaatin. Ittiin dhiyaatin. Dirqama hanga baatii 3 teesseetiin. Dhiiga 3 dhaggeeffadhu, dhiiga 3 itti dhufu qaba. Dhiigni 3 irraa xaarachuu qaba. Wal muxallaqaatu yatarabbasna bi'anfusihinna salasata quruu jedhe Rabbiin. Dubartiin hiikamte gartee yatarabbasna taa'uu qaban salasata quruu jechuun xahaaraa 3, heeydii 3 tirra warra fassaree jira, heeydii 3. Heeydii 3 itti dhufee qulqullooyte jechuudha. Sigalee? Ilmoon nu gidduutti argamte ammaan ilmoon jechuun. Ilmoon teetu. Ilmoon teeti. Waa'ee isin jee kana godhe. Ilmoon teeti. Ilmoon teeti immoo ammatti xaaraan 3 hanga dhufu walitti dhiyaachuun hin ta'u. Nikaan kee hin jiru abadan, baaxil. Nikaan baaxil. Iddaa keessa odoo jirtuu, dubartiin odoo iddaan fixannee nikaa godhuun laa yajuuz, dhoorga shari'aa islaamaatti mamnu'a. Kalaas. Yaani wanni wallaalaan dalagan rakkoon qabu jechuudha. Wanni wallaalaan daleedet ilmoo gartee shubaha wanni waan taateef ilmoon teeti. Kana achi immoo ammarraa nikaa gartee nikaan sirraa'uu qaba. Ayyee, assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Jara keenya, ilmii baradhaa yaa ummata keenya. Way, dubbiin akka obboleessi kiyyaa tun hedduun na qunname. Salaamu alaikum. Dubartiin daran gartee odoo gartee kanatti heerumu jirti. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee, dhiyaadhu, maal jette? Maal, ustaaza bira hin jirtu? Ustaaza ati lakkoofsa. Ustaaduma biraan jira, ayyee. Maal jette? Gaafii ani qabu. Namatu na gaafate beeyte. Ayyee. Rasuulli alayhi salaatu اللهم Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. اللهم صل وسلم عليه، ayyee. Qur'aana kan baratan akkuma nuti baranne kanatti moo yaani karaa beekumsa akkatti bu'eeni? Osuma beekan nimoo yaani akkuma nu barannu kanatti irraa baratanii naan jedhamu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkuma nuti aliif irraa kaafnee barannu kana barate moo akkami baratee sanii gaafinte? Aywa. Rasuulli akkatti barate, isma dhagaye qacoollotti. Jibriil itti dhufe gaara Hiraatti. Ergamaa Rabbii kagartee akkanumatti samii laalee, dachii laalee, uumaa Rabbii tana laalaa gartee Rabbiin gabbaru, Jibriil dhufee maal jeen? "Iqra" jeen. "Iqra." "Ma ana biqaarin." "Qaray." "Maaliin qaraan aboo?" "Qaray." "Iqra bismi rabbika." Sigalee hacuucee jechuu hanga sanitti hime. Itti dhufe, iqraan rabbu'e. Duba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayta Rabbiin innaa axeynaan rabbuusu, yoo suuraa takka qul wallah yoo rabbuuse, innaa axeynaa yoo rabbuuse, Jibriil irra qaraa. Jibriil ni qaraa. Rasuulli islaami gizee Jibriil deeme akka jiru qaraa. Sigalee mara alii fi achi qabii maaliin hin jirtu. Takka takkatti irra ba'uuf illee hin jirtu. Dhageeffadhu gajalotti, takka takkatti irra ba'uuf hin jirtu. Suuratul Baqraa guututti Jibriil yoo irra qaree, gizee Jibriil deeme qaree inni. "لا تحرك لسانك لتعجل به" jette. Arraba keessa soosin usii dhaggeeffadhu jee Rasuulli Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Wayta Jibriil sirra qara'u caljii caqasi. Wayta inni deeme akka jiru qaraata. Sigalee wayta Jibriil alayhi salaam biraa deeme irra qara'ee jechuu ergamaan Rabbi akka jiru qara. Waytuma san hifzii hojii waa cufaa hojii. وهذا معجزة waan gartee mu'jizaa gartee anbiyaaf kan irraa isaa Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi soddommanuu akkasii jechuu. Amma si galtee? Maashaallah. Waan agartee gaafii biraa takkan qaba. Ayyee. Gaafiin biraan mallee maal isin fakkaate? Haya. Nukutte. Gaafiin biraa yoo isin dhaga'uutiin jira, gaafiin biraa takkatti ni qabu. Haya, tam qabde. Masalan fakkeenyaaf amma ani jecha haadha kiyyarraa yookaan abbaa kiyyarraa jechaadha birrii wahii liqeeffadha. Ayyee, ummaa teetirraa yookaan abbaa keetirraa birrii wayii liqeeffatta. Ayyee, liqeeffatte. Hin liqeeffadhaa, yoo gaafa kana hin liqeeffadhaa kennaa miti jechaadha, gaafa kaan osoo jechaadhaan hin deebisiniif yookaan kara ganda akiraa deemanii. Ayyee. Birrii sana maal godhama, maal sunarra jira? Birrii wanni ati gootu gaa sadaqatul jaariyaa irraa goota. Si liqeeffatee abbuma keeti rakkoon qabu immoo abbaa kee kana gartee ummaa tee tana sadaqatul jaariyaa masgiidatti gartee waa godhuufi irra idaatee birrii teetuu irra idaatee sadaqatul jaariyaa irraa godhuu dandeessa. Abbaan kee itti dalagadhu jee yoo si kanne Dirqama jechuudha. Eega abbaan kee itti dalagadhu jee maallaqa isaa si kanne. Si galee immoo abbaa keetii yoo ati abbaa keetii liqeessite abbaa kee gaafachuu hin dandeessu. Akkasumatti odoo abbaan kee maallaqa kee 100,000 fedhu miliyoona nyaatee yoo du'e abbaan kee namni gaafatu hin jiru. Sii fi abbaan keetuu kasaati. Si galee atii fi maallaqni keetuu ka abbaa keetiiti. Immoo ati maallaqa kee maallaqa abbaan kee sii liqeesse si gaafachuu danda'a. Yoo fedhe sii dhiisuu danda'a. Si galee deemu anis hin jiru. Akkas. Maallaqa abbaa kiyyaati jedhanii gartee fi guuruun hin jirtu. Maallaqa baabaati jedhanii itti dalagadhu jedhanii wayita si kennan dalaganii deebisu. Akkas. Okay. Jazakumullahu khairan. Baarakallahu fiik. Okay. Akkas hadiisa gartee namticha gartee rasuula dhufee salawaatu rabbi islaam alayhi gurbaa abbaan kiyya kun dukkaana kiyya seeneetu waa guuraa oolaa gartee anta wa maaluka li abiika jedhe. Salaamu alaikum.